Yesus Kristos numti Maariyaam irraa dhalate kuni ani umaa gochuu hin danda'u kan jedhetu jira jetteetoo naaf kennita. Umaa gochuu hin danda'u ani namadhaa waan tokko gochuu hin danda'u kan jedhu. Macaafa qulqulluu kan korra naaf kennita jechuudha. Macaafa qulqulluu keetirraa sii dubbisa. Islaama taatamoo Pheenxee keessaa baata? Yoo inni iddoo sanatti akkas dubbate Islaaman taanaaf kenna. Eshi, okay. Yoo inni iddoo sanatti akkas dubbate Islaaman taanaaf kenna. Eshi, wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 30 banadhu dura. A few moments later. Yesuusitti dabaleedha. Yesuusitti dabalee ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Abbaa koo irraa akkan dhagayetti nam farada. Firdiin ani faradus qajeelaadha. Anoo yaada koo duukaa bu'uu hin barbaadu. Yaada isa na ergee duukaan bu'a malee. Okay. Yesus waa gochuu hin danda'a jedhee moo waa gochuu hin danda'u jedhe? Yesuusitti dabalee ani umaa gochuu hin danda'uudha. Ni hin danda'a jedhe moo hin danda'u jedhe? Umaa gochuu hin danda'uudha. Humaa jaase. Okay, kanaafuu maaf na diddaree Islaamaan ta'a jette wangeela keetiin Yesuus umaa gochuu hin danda'u jedheemi? Harka ilaati daftee harka ol fuudhiin ani jedhin kaabbu. Miila ol fuudhiin sin jedhaa duba. Rifatuun amma ka. Kiu jechuun amma ka. Gatiin itti baase uffanni itti baasee fi maariin itti baase na fuuldura deemuun amma ka. Roobe Adaamaa na fakkaatuun amma ka. Roobe Addis Ababaa na fakkaatuun amma ka. Bakki jiru kun abbootiin dallo na fakkaatuun amma ka. Sireen irra jiru marti abbootiin kiinnootiin qabrii keessa jiraachuu ammallee natti fakkaatuun amma ka.